بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, arraan tana dubartii waan qopheessuu keessattuu waa'ee salaataa saniin isinii fide. Waa xiqqoo takka insha Allah gartee beekumsa takka waa takka irraa ni fudhatan je'eetiin abdii guddaa qaba. Duuba Rabbi سبحانه وتعالى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله جاء ربين سبحانه وتعالى. Salaata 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 dhaaba jechuun salaata salaata, zakaata kannadhaa, Rabbii fi ergamaa isaatillee qaalii godhaa ja'a Rabbiin سبحانه وتعالى. Waajibummaa nurra kaa'e salaata. Salaanni dhiiraa fi dubartiin jenne lachuurrattuu salaanni waajibaa jechuu. Saniifuu hukmiin gartee dubartii, hukmiin dubartii, hukmiin dhiiraa, hukmiin dhiirti qabdu dubartiin illeen qabdi jechuu. Tanaafuu dubartiin waan dhiirti qabdu garaagarummaa bakka salaataatti dubartiin masgiida keessa salaatuun isiirratti waajibaa miti, dhiirarratti ammoo waajiba. Dubartiin mana keessatti salaatutu isiif irra caala masgiida salaaturra. Garuu masgiida dhaquu ni dandeessi, eeyyee, masgiidatti salaatuu ni dandeessi jechuudha. Itti dhufnaa zamana Rasuulaa عليه الصلاة والسلام ergama Rabbii hayyama gartee isaanii kanne dubartiin akka masgiida dhayxee salaattu jechuudha. San keessaa dubartiin ليس على المرأة أذان ولا إقامة. Masgiida keessatti dubartiin azaanallee godhuu isiirratti hin jiru, azaana godhuu hin qabdu, iqaamallee godhuu hin qabdu. Garuu mana isii keessatti godhuu ni dandeessi. Ulamaa'iin warra mana isii keessatti, mana isii keessatti gartee yoon fi fitnaan jiraachuu baate, fitnaan yoo sagalee isiitiin namni mokkoramu yoo jiraachuu baate, fitnaan yoon fi jiraachuu baate, iqaamaa godhuu ni dandeessi. Eega masgiidatti azaaname boodallee, masgiidatti eega azaaname booda mana isii keessatti haga gartee iqaamu eeguu hin qabdu. Yoo feete dubartiin gariin, gariin gartee dubartii gaafii tana ana gaafatan, haga iqaamuu eeyneeti salaanna moo masgiidatti eega gartee eega iqaamee booda salaatuu qabna moo moo eega eeguu hin qabnu, iqaamaa san eeguu hin qabnu jedhanii warra gaafatu jira. Iqaamaa eeguu hin qabdu. Iqaamaa eeguu hin qabdu jechuudha. Dirqamaa miti eeguun. Salaanni yeroo isaa geenyaan, salaanni yeroo isaa geenyaan, yeroon salaataa sun seennaan, azaana dhageessuu dhagahuu baattu salaatu salaata ni dandeessa jechuudha. Salaatuu ni dandeessa. Azaana dhageessuu dhagahuu baattu. Amma fakkeenyaaf si hima. Amma biyya Arabatti azaana gurraan dhageessa, maayikiraafoonaan ni dhageessa. Biyya teenyattis akkas. Biyya faranjii yoon ifi baatee azaana hin dhageessu. Hin jiru azaanni. Wanni azaana jedhamu hin jiru. Biyya azaana hin dhageenye keessatti namni sa'aanii salaataa jechuudha. Yeroon salaataa kana je'ee takkaa telefoonarraa azaana qaba. Telefoonni hoggaan fi azaanii oo sa'aan ammaan tana geessee jirti je'eeti namni biyya faranjii jiru ka'ee salaataa jechuudha. Akkas ta'uu garuu azaana gartee dirqama azaana dhaggeeffachuu hin qabdu, yeroon salaataa seenuudha sharxiin. Azaanni ummata gartee jama'an salaatu beeksisanii jechuudha. Beeksisa, azaanni beeksisa jechuudha. Yeroon salaataa ga'ee jira, حي على الصلاة حي على الفلاح, kottaa karaa salaataa je'ee imamtichi nama yaama. Ati mana keessatti azaana yeroo yeroon salaataa geenyaan salaatuu ni dandeessaa jechuudha. Dubartiin garii qaamuu ni dandeessaa ja'an, mana keessatti ifiif gartee yoggaa salaatuu deemu qaamuu ni dandeessaa? Eeyyeen, ni dandeessa. Wanni si dhorku hin jiru yoo fitnaan jiraachuu baate. Yoo fitnaan jiraachuu baate jechuudha. Ayyee, ammallee gaaffii biroo wanni hedduu gaafatan, dubartiin jama'aadhaan salaatuu ni dandeenyaa ja'an, mana keessatti dubartiin sadii afur yoo jiraachuu ni dandeenya? Eeyyeen, ni dandeessaa jechuudha. صلاة النساء يعني جماعة بإمام إحداهن فيها خلاف بين العلماء. Khilaafni jiraatullee ولكن ni dandeessa. Irra guddaan jecha jama'aadhaan dubartiin takka imaama taatee jidduu dhaabbattee, akkasitti duratti hin baatu, jidduu dhaabbatteetuma imaama taatee salaachisuu ni dandeessi jechuudha. Ragaan keessan maal yoo kajettu ta'e, ragaan keenya hadiisa Ummu Waraqaa. Ummu Waraqaan warra gandasii mu'azzina qabdii, ka imaama godhu, ka isiif azaanu jira, nama isiif iqaamu jira. Warra gandasii salaachisuu turte. Dubartii gandasii hunda salaachisuu turte. Zamana Rasuulaa. Rasuulaatu عليه الصلاة والسلام isiif sabachiisee jechuudha. Sanii jecha dubartiin dubartii akkasii mana keessatti, dubartii akkasii jechuu dhiiraa miti. Dubartii akkasii salaachisuu ni dandeessi. Yoo ilmoo obboleeyyan dubartii birootillee mana keessatti waliin salaatu jamaadhaan ni dandeessii jechuudha. نعم, gaaffii akkanaafaa gaafatan sanii fi wanti ja'a. Hoggaanii fi dubartiin takka salaattu wanni isiin godhuu qabdu Dubartiin qaamni isii awraadha. Sattarachuu qabdi, hijaaba sattarachuu qabdi, hijaaba uffachuu qabdi. Mataarraa hamma miilatti wanni isii mul'achuu qabu fuulaa fi shanacha lamaan qofa jechuu malee miilliin illee mul'achuu hin qabu jechuu. Dubartiin garii warra kofoofaan kofoodhaan salaatu jira, warra biyya biroo, biyya akka Turkiitii fi dubartiin biyya teenyaatti illee akkas hin gootu, garuu warra kofoon salaatu jira. Sun salanni akkasii sun hin jiru jechuu. Li'annahu laa yaqbalu Allahu salaat haa'idin, ergamaan Rabbii illaa bikhimaar ja'a. Jilbaabaan malee salaata dubartii gartee geesse, salaat haa'id jechuun yaani man balagat ilhayd, ta dhiiga laguu garte, tan dubrummaa guutte jechuu, tan dhiiga laguu guut agarte yookaa dararaa baatii agarte khimaaraan malee. Khimaara jechuun waan fooxaa mormaa fi rifeensaa fi morma dhoysu saniini khimaara ja'aniin Arabni. San uffachuu qabdi jechuu, waan isii sattaru, qaama isii guutuu cuma fedhe haa ta'u, ka qaama isii mul'isne, qaama isii sattaru, shanachaa fi miila, shanachaa fi fuula malee waan hin garsiisne, qaama isii guutuu saniin yoo salaatte malee salaanni isii irraa hin qeebalamuu ja'a ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa biroo keessatti, hadiisa Ummu Salamaa keessatti, idhaa kaana dir'u, Ummu Salamaa gaafataniiti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salamaan ergamaa Rabbii gaafate. Sa'alati nabi sallallahu alaihi wasallam, atusalli mar'atu fi dir'in wa khimaarin bighayri izaar jetteen. Dubartiin takka fooxaa fi diri'a qofaan kan saddeeta jalarraa hin qabne, warri amma uffata zamana gartee sahaabootaa sanii fi uffanni zamana kanaa takkaa miti. Zamana sahaabootaa fooxaa gubbaa qaban, saddeeta jalarraayis ni qaban, gubbaarraayis akka biyya teenyatti googaraa ja'an, gartee biyya naannawa keenyatti googaraa ja'an, waan jalatti uffatan jechuu. Wixi libsii baanan, gartee wixi libsii ta amma ta haphii gartee ta qaama agarsiisu tanaa miti, ta zamana sanii jechuu. Ta zamana sanii wixi libsii qaama agarsiistu osoo hin tahin, wixi libsii ta gartee qaama guutuu isii gartee sattaroonii wixi libsii ja'aniin jechuu. Duuba san intalti takka tan qaamasii guutuu isii kan fooxaa fi diriya qofa ka jalatti wixi libsii hin qabne saniin salaatuu ni dandeessi je'ee gaafannaa, Rasuulli Rabbi akki je'een: idhaa kaana dir'u saabiqan yughatti zuhuuru qadamayhaa je'een. Yoonii fi gartee diricni san, huccuun uffattu san, shanacha eenyu faanasii miila gartee miilasii yoo ka cufu ta'e salaatuu ni dandeessi. Miilli cufamuu qaba. Miilli cufamuu qabaa jechuudha. Miila guutuu cufuu qabdi, akkasii salaatuu ni dandeessi. Huccuu amma zamana kana dubartiin huccuu biroo ni qabdi, huccuu salaataas kophaa qabdi. Huccuu salaataa uffatteeti akka hijaabaa shanacha lamaanii fi fuuluma qofa isii garsiisu qofa garsiisa malee qaamasii guutuu isii sattaru saniin uffatti. Huccuu akkasii saniin uffatanii salaatanii jechuudha. Miilasii wanti godhuun qabdu. Yoon ifi waan akka gartee huccuun ilaanqa faana gartee koomee yoo hagahu ta'e, fakkeenyaaf waan akka kaalsii faa yoo uffattee salaattees ni dandeessi. Miilli isii argamuu hin qabu jechuudha. Fuulaa fi wantii qofa, shanacha qofaatu argama malee miilli isii argamuu hin qabu jechuudha duuba. Dubartiin takka أن المرأة تجمع نفسها في الركوع والسجود بدلا من التجافي وتجلس يعني متربعة. Dubartiin takka hukmii dhiiraa qabdi. Hoggaanii fi sujuuddus akka dhiirti sujuuddus sujuuddii, hoggaanii fi ruku'a gootus akkuma dhiirti ruku'a gootu gooti. Bakka gartee takka takka bakka amma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi sujuudu harka lamaan isaa bobaa isaa kana gartee bal'isuu keessa ni bal'isa, akkanatti bal'iseeti bobaa isaa kan nama duuba jiru bobaa isaa kana guutuma guututti arga. Dubartiin ammoo akkas godhuu hin qabdu, harkasii akkasitti dhaabuu hin qabdu. Li'aannahu qaamni isii awraadha, isiin qaqqabachuu qabdi, haga dandeessu dhoysuu qabdi jechuudha. Akkas jedhe Imaam Shaafiin illeen, akkas jedhee jechuu. Tanaaf dubartiin bakka gartee dhiirtii bakka sujuudaa, fakkeenyaaf bakka gartee bobaa isaa mul'isu san isiin bobaasii ni dhoysiti. Bakka gartee miila addaan bantu isiin miilasii walitti qabdi. Bakka kana malee hukmiin waanuma dhiirti gootu isirrattis dirqamaa jechuu, ni gooti jechuu. Taan taatu dubartiin masgida deemuu ni dandeessi? Eeyyeen. يباح للنساء الخروج من البيوت للصلاة مع الرجال في المساجد يعني وصلاتهن في بيوتهن خير لهن. Dubartiin takka mana keessatti salaata mana sii keessa salaattuutu isiif irra caala. Dubartiin takka mana salaata mana isii keessa salaattuutu isiif irra caala masgiida salaatuu irra. Garuu masgiida salaatuu ni dandeessi. Daliilli keenya maali? Ragaan keessan maali yoo jettu ta'e, ragaan keenya hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, hadiisa Abu Daawud gabaasee, wasahaha Ibn Khuzayma. Ammallee Rasuul Rabbii waan jedhe: laa tamna'u imaa Allahi masaajid Allah. Gabroota Rabbii dubartii jechuudha. Dubartii gabroota Rabbii masgiida irraa hin dhorginaa jedhee. Hadiisa Imaamu Ahmad keessattis waan jedhe: laa tamna'u nisaa an yakhrujna ila almasaajidi wa buyuutihinna khayrun lahunna jedhe. Dubartii masgiida dhaquu hin dhorginaa, garuu salaata mana sii keessa salaatuutu isaaniif irra caalaa jedhe. Sanii jecha dubartiin takka masgiida keessatti salaatuu ni dandeessi dhiiraa wajji. Haaluma kanaan ammallee dubartiin takka hoggaanii fi karaa masgiidaa baatu jechuudha. Shittoo godhachuu hin qabdu. Uffata bareedaa uffachuu, uffata gartee faayaa, uffata faayaa kan nama harkisu. Uffata faayaa uffachuu hin qabdu jechuudha. Laa tamna'u imaa Allahi masaajid Allah wala yakhrujna tafallutaat jedhe. Ay غير متطيبات jechuu. Haa bahanii masgiida hoggaanii fi dhaqan shittoon dibatanii jedhe. Shittoo jechuun waan urgaa'u. Axira, shittoo, bakuura, waan akkana kana fakkaatu jechuun waan urgaa'u. Amma shaamboo takka takkaa jira, shaamboo gartee urgaa'u. Waan akkasiisan godhatanii hin deeman, shaamboo saniin faa dhiqatanii hin bahanii jechuun waan urgaa'u, waan shittoo, waan urgaa'u, waan nama harkisu, waan namni gartee hoggaa dubartiin akka ta'eetii haa taatu, dhiirtii haa taatu, hoggaa yoonii fi bira dabarte garagaltee gartee silaaltu ta gartee qalbii namaa harkisu ta'uu hin qabu hoggaa masgiida baatu jechuudha. Faaya, huccuu faayaallee uffachuun hin jiru, dhorgaadha jechuudha. Huccuu faayaa ta namni ijeessitti dhaabu jechuudha. Ibsattartaa huccuu ni uffattaa, uffata ni uffattaa, uffata ati uffattu san uffata gartee faayaa ta'uu hin qabu, waan urgaawaa ta'uu hin qabu jechuudha duuba. إذا شهد إحداكن المساجد فلا تمس طيبا جي رسول ربي. وقاني في قرتي شاي دفتن، صلاة قرتي شاي تنا دفتن، طيبة hin tuqinaa jee, waan urgaa'u hin tuqinaa jee رسول ربي صلى الله عليه وسلم. حديث biroo keessatti: أيما امرأة أصابت بخورا, dubartiin feetee ta bakuura gartee waan urgaa'u, bakuura ni beektan, dubartiin biyya arabaa bakuura gartee godhattee, فلا تشهدن معنا العشاء الأخير, salaata ishaayin wajjin hin salaatinii jedhe. Dubartiin shittoo godhattee deemtu akka nama zinaa dalageeti jechuudha. Sanii jecha diliidha, haraama. Isiin khayriidhaaf hin deema jettee shittoo waan urgaa'u godhattee deemti, walaakin dilii akka nama zinaa godhetti Rabbiin itti katabaa, dhorgaadha jechuudha duuba. Naam. لو أن amma gaafa kaan eega Rasuulli Rabbii du'e booda dubartiin gartee faaya godhattee, shittoo waan akka urgaawaa godhatteeti hoggaanii fi masgiida dhuftee, Aishaan agarteeti: لو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى من النساء ما رأينا, osoo dubartii gartee, osoo ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم dubartii tana ijaan argee jette, eega inni du'e booda osoo nii fi gartee Rasuulli Rabbii ijaan argee, لمنعهن من المسجد, masgiida irraa ni dhorgaa. Akka gartee dubartiin banii Israa'el masgiida irraa dhorgamanitti Rasuulli hi dhorgaa, لأنه haala isaanii jijjiiranii faaya uffatanii maal ja'anii waan gartee urgaa'u fa'aa uffatanii deeman. Sanii jecha osoo Rasuulli Rabbii ni argee ni dhorgaa akka masgiidan dhufne gartee dubartiin akkas godhaa jette Aishaan. Maaliif jennaan haala isaanii jijjiiranii shittoo dibatanii waan adda addaa godhatanii deemanii jechuudha duuba. Na'am. Salaata ciidaa, dubartiin salaata ciidaa cuftinuu dhaquu qabdi. Hattaa ta haydii qabdulleen dhaabbattee arafa dhaabbatteeti, hattaa ta dhiiga laguu qabdulleen salaata ciidaa dhaabbattee eeydii jechuu, gammachuu ummata muslimaa sun. Dubartiin, ahkaamni dubartii waa'ee salaataa insha Allah isinitti hin dheeressu. Akkanumatti hin gartee waa'ee fataawaa fi waan takka takka isinii fidaa. Hordofaa, share olii godha, warri subscribe hin gooniin subscribe godha, saayibban keessaniis itti afeera. Gaafii gaafachuu barbaaddu yoo jiraate asirratti maayirratti katabi, komantii viidiyoo kanarratti katabii, nin dubbisa. Yoon fi komantii viidiyoo kanarra katabdu ta'e gaafuma ati barbaadde hundaahu isiniif hin deebisaa. Gaafii ati barbaaddu komantii jala katabi, viidiyoo ta itti aantu gaafii keessan siif hin deebisaa jechuudha insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe olii godha, gaafii feete gaafachuu ni dandeessaa. Nageetti nu jiraadha.